Bakki kun Ameerikaa fi Kanaadaan bakka itti walitti dhufu. Baandiraan achirraa sun ta Ameerikaati. Asiin Kanaadaa jirra. Markabni kuni markabni waan diimaadhaa kun kun ka warra Kanaadaati. Inni sun immoo ka Ameerikaati. Niyaagraa maal jetteen boo? Niagara Falls. Niagara Falls jedhaniin bakka kana. Bishaan fincaawaa jechuma. Gaaf tokko yeroo baradootiin dhufee gaafa san dhufe jedhanii waan lakkaawa waan qabu duuba. Subhaanallah. Kun hundi ititaadha. Bishaan gayyaa hin jiru kun ititaadha. Har'a immoo wayita laalu dhugumatti bakka akkaan bareedu. Bishaanii fi ibidda keessatti namni wal sharrakaa jedhan. Amma warri Ameerikatii fi warri Kanaadaa bishaan kanarratti wal sharrakan obboleeyyan wajji fayyadatan jechuudha. Markabni sun ka Ameerikaati kunoo baandiraa Ameerikaa kun immoo ka Kanaadaati. Bishaan asii gad bu'u kun Ameerikarraa bu'a. Ka achi bu'u sun immoo Kanaadaadha. Waliin fayyadatan namni yoo qalbiin nagaya qabaatte Afrikaan akkanuma wal cinqa. Qalbiin namaa yoo fayyaa qabaatte qalbiin nagaa yoo nagaya qabaatte namni akkanatti bishaan tokkorratti wajji fayyadataa jechuudha. Kanaafuu har'a Niagara Falls kana jirra. Laala ijoollee teenya rabbi jazaa haa kafaluu fi bakka tana gaaf tokko yeroo baradoo dhufeen ture baradoon suni dachii tana hunda ukkaamsitee jirti. Har'a immoo uumaa rabbi. فانظر إلى آثار رحمة الله هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه kun uumaan rabbii tana hunoo waan artifishaala hin ta'in bishaan akkanaa namni artifishaala tolchee nam tolchee jechuudha kuni uumaa rabbii keenyaati subhaanahu wa ta'ala hedduu nama gammachiisa jazaakumullahu khayran waan asirraa hafes isinit dhaamaa deemna waa qabdutti dhaammadhu yoo feete waati hoodhu maayikii. بسم الله الرحمن الرحيم. Akkuma isheen keenya dubbatan gaa maashaallah bishaan kun bishaan anaafis yeroo duraati bishaan ajaa'ibaati bishaan hogga bira dhaabbatte qalbii nama hawwatu sagaleen isaa sagalee bareeddu insha Allah gaa waan kanarraa hafe keessa gasseennee gama gadii sanii ka isinitti ol agarsiisnu taha. Hawwata rabbii kana bareedina waan rabbiin uumee kana waan kana hundaahu rabbiin guyyuma jaha qofa keessatti uume subhaanallah uumaa rabbii tana daawwadhaa isiniin jenna wajazakumullahu khayran insha Allah. Har'aa dhiisi. Gabbuuna bas. Ayye. Okay, deema ayye. Maasha Allah. Uumaan rabbii gaa akkanatti bareeddee mul'atti. Xarafa Kanadaa jirra. Ameerikaa fi Kanadaan bakka itti wal daangeessan. Insha Allah gara doonii saniitti gabbuu deemna. Gara doonii sanii gabbuu deemna. Asii tikeeta muratanii itti gabbu'anii. Insha Allah gaa waan inni fakkaatu hanga jalatti waliin gad deemnee waliin halaallu ta'a. Baarakallahu fiikum nu waliin tura. Asi bakki tikeenni irraa muramu. Asii itti gabbu'an gaa insha Allah keessi isaa waan fakkaatus walumaan kalaallu ta'a insha Allah. Uumaan rabbii dilli tun citaan akkana fakkaatu meerii akkana fakkaatu baharri guddaan kana fakkaatu kun hundi rabbiin guyyuma jaha keessatti uume duuba takka rabbiin dhibdu. As keessa. Karaa sanii gadi gad dhiyaan. Bakki gaa namni wal keessa arafatanii itti baana kootu. Hayyee tole. Ora. Bakki gaa wal keessa dhiifamallee nu godha suuraan taane yoo as keessa gartan bakki bakka nuti keessuma dhufneefu malee waa bakka nuu qophooyteemi warra birootiif qophooyte. Hunoo bishaan Ameerika irraa dhufu kana maal jetteen maqaan boreefu? Niagara. Niagara Falls. Falls, Niagara Falls. Markabni sun ka Ameerikaati akkuma reefu jenne bishaan fincaawaa sun kana subhaanallah. Namni asirraa gad bu'ee markaba yaabbatu kun warra Kanaadaati. Ka asirraa gad bu'u kun warra Kanaadaati. Mukni nu dhoysee kam? Gamana baanaa qoy. Laal lafti tun as jala akka bareeddu laa. Mee laali rabbii jee. Dachuma sana namni akka bareessee laala namni sun umraa fakkaata yoo laaltu. Warri waan akka diimtuu uffatu kuni warra Kanaadaati markabnis kun ka Kanaadaati suni ka Ameerikaati. Walumaan laga kana fayyadatan jechuudha. Bishaan suni laal sabbata gaaloo achirra uumame garte. Bakki kun bakka dhugumaan bareedaati. Kanaadaa fi Ameerikaa asuma wal bira dhaabbannee ilaalla. Namni ichi gabbuu sun warra Ameerikaati. Kun immoo Kanaadaadha. Kunoo asirras akkana deemanii namuma bararuu fakkaataa xiqqoo malee. Afrikaan akkanumatti Itoophiyaa maaliif Abbaay giddibii gootii?